Jira jirtu dhaggeeffattoota YouTube keenyaa YouTube Fayyoo jaalala. Kam jirtu harammoo waan addaa ta'e tokko waan baay'ee nama kobalchiisu. Sinitti muufan jedha sinilleen kobaltu animmoo garuu aareen jira. Aareen jira irra jaartiin koo. Buna siin danfisu naan jette. Anammoo hojiitti dhufeen buna siin danfisu naan jette baay'ee na dabbariin hin gadi. Buna mootan dhugii waan hin naan taaneef yoonne buna dhuguu baadhe akkumaan nyaadhes rafes ka'es natti hin tolu. Yoon buna qorru godhanii naa kennu baatan. Dubartoonni tokko tokko gaaf tokko seexana wayiitti dhufa natti fakkaata. Waraaneera seexanitti irra dhuftee gadha. Waraaneera jedhamanii buna kodhee hin fadde naa korrufte jirti amma kunuu. Yoo barbaadde danfadhu buufadhu naan jettee bunachi amma achi keessatti kadhannaan natti. Waan fedhaa ta'uudhaan jabanitti kana qopheeffadhee bishaanitti godhee irra godheen. Buufadhee buna godheen fadhee ammoo buufachuuf hin jedhaa waanuma fedheefu. Isheen immoo egaa taatu inneeti qursi buna kanallee qammasuu jira. Kursiin bunaa kun waan salphaas hin jirre akka qorriitti. Maaziriitiin kun erga baadiyyaadha. Garuu intalaarraa amala dhabsiisaa jira malee akka qorri. Dhangaa dhala namaatti jedhama. Dhangaa jedhama kun callisee miidha akka qorri. Buna kana fi qabu fadhii ishee asitti akka buusa malee si wanta sun hin laala. Hin dhugdimoo hin dhugdimoo waan jedhamu irratti ilaalla. Qararararararar. Bunni ishee buna miti. Na qorti na bira teessee buna siin danfisu jetteeti na bira teessee na qorti iski buna ammoo nan kennaafi dhugdimoo dhugdee waa qabbeeka iski bunatti kan ammoo harka bitaadhaan narraan fuudhuun jetti harka bitaan natti hin kennin jecha jirti harka bitaadhaan fuudhuun. Haa ta'u inni eti akkasumatti jirra kaa'u irra deebinee waan isheen jettumoo galgala siin beeksisu nagaan olaarraaf.